Seenaa kee dabarre tuttuquun koo garii isin yaadachiisuu fi shiranuu fi yaaddu jarri tooftan jaraa tokko hin bahu gargarii. Seenaa fagoo dhiisaa innumti zabanaa innumti sanbatee innumti makkannaa erguma sanii hoo maal fa'aa quba qabna. Araddaa warra keenyaa kan baddaaf gammoojjii humnumaan dhaalamnee kan magarse banjii hedduma lakkoofna yoonti dhoonne maqaa odaan sirbaa keenya gaafa jiru dhugaan har'a haddaleelaa jijjiiramee maqaan maaf dhokate haqni eessa dhaqe dhugaan. Dhabni yoo raafamees wayi dhadhaa bahaa kaleessa naannoftuu har'ammoo jawwahaa dhugaan awwaalamee iyyaa waliin gahaa olansi dabarsaa dhaga hilma aayyaa lafta Oromoo walloo durii kubii biyyaa maqaan jijjiirame har'a maangabaya. Seenaa sobaan barraa'e kan deebisu ana haxaayye baananuu dur maqaan makkanna dhugaa hin awwaallu iyyinee dubbanna dhugaa hin awwaallu iyyinee dubbanna. Garaan kiyya biluudha akka sibiila rooba keessaa rakkoon ummata kiyyaa naquu qana bobeessa. Ani mucaan keessan kichuun lafaa bahu isiniif of kenne waanumaan danda'u. Sabni koo miidhamuun na wareerse sammuun nurraa haa dhaabbatu lammiin koo hidhamuun warri dhaakee jiru akka nuuf hiikamu warri dhaakee jirus akka nuuf hiikamu. Yoonan dogongore tarii akka carraa sabni koo Oromoon dhiifama hadaraa garaan nama daahee hin laalinaan har'aa galatooma ulfaadhaa isiniin jedheen jira galatooma ulfaadhaa isiniin jedheen jira.